Manni dhiiga qofa gola isaan agartu. Dhiisilaa kanumarraa isii amma hidhaa geessinu. La la la. Dhiiga dila kana keessa akkamitti? Dhiiga dila kana keessa Ni kaafna akkamitti? meeshaa kana baasa. Meeshaa kana irraa Halas, dhiigni bar lafallee akkasuma akkuma gubbaa jiru kana lafa jira. Lafallee yaa'ee bara. Duuba yoo akkam goonare? Soolaan kun irraa dhiiga. Duuba iyyee makkamu. Dhiisa. Amma yoo maal irraa feetaa naaf fidaa jirtu? Irraan kafala. Maal irraa qaban? Sukkee. Waa isin yaadachiisa. Waa isin yaadachiisa. Akkam? Dhiigaa 200 qaba. Mee morma kee kanaan ol jee gaadhimee asii geessu. Ciisi mee amma madaan akkanatti akkatti. Daawwitiin jirtu sun. Kee daawwitiin hin jirre ni jirta. Kaduu akkam eeyyee? Akkam jireenya keenya kana booda akkamitti fufu? Maali? Maaliif? Hayi, mamma kee kun bara asii geessisu jiraadha. Inni fayya kaan fayyu. Fayyu. Fayyoonni fayyitaa dubbatti amma akkamii fayyidila kana Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam akkuma beekamu kun egaa ibsaa biraan jira. Amma wayyaa'ee kun ciisu jira. Beekteemi? Kun egaa nam dhufnee beektaa nam naashaanitti manatti dhufnee jirra. Kun nam dhufnee gurbaa egaa osumaan biran dhaqin jooni. Akkami godhate mana Nagaa walaa. Ammoo yaa'ee gaafa. Wayyaa moo? Poolisa numarra jira. Addaa sun sanumarra jira. Amma kanaaf xiqqisha. Kanaaf itti dhukkuba. Amma akkami sira madaa wayisi wanni wayitti re. Walaa ammaa jirtu. Inshallah akhirni gabaatee garuu mana hafuun sun dhaqee boodan hawaan gandaraa baate. San dura barta akka nama qabrii jiru. Nama qabrii jiru ta'e. Amma isii kam goona qoe mana isii sira. Amma isii waan garan fayyuu manuma san irraa waliin baasina. Finnee waraana qabsiifna moo akkam? Manuma san keessaa ta'e kan garan fayyuu. Gon fayyisee ajjeesu malee hin fayyuu. Waraana miti harkumaan ajjeesu. Yaani yoo tokko nama miidhu tokko miidhu. Harkumaan ajjeesu qabas. Siilee atilee nuu miidhe jechuudha jettee. Aywa. Wal miidhuu nama Laa akkisan. nama si ajjeese ajjeese itti hirshanii ammaa sana. Laa akkisan inni hin baastu. Ati garuu laalleetuma kana wanta waraana finnee waan. Waraana. Akkas taa'an bu'aan si ajjeesu. Si ajjeesu. Taa'ee malee jecha manta namni waa balleessi beeka. Jireenyi isa. Nama ajjeesu. Namni waa balleessi beeka waan ta'eef ammaa kana bara inni hojjettee immoo jettu madarnaa hanga ammaa waan lubbuun baate akkami. Ammaa waan lubbuun baate kan lubbuun baate maal tana namni ife namni nama miidhe ife waan ta'eef. Ati immoo inni hojjettee dheedaa akka malee si dhoyti maal beekta. Waan an dho'itu garaamu. Eega. Inni ajjeesa shukuutii inni ajjeesa. Ablee inni ajjeesa. Laa dheetin akka jijjiira ajjeesa. Si hanga duututti. Hanga duututti. Dhiisii qabsinee hinaa. Laa laa. Qabsinee hinaa wallaahi. Mana kamii itti cuftan isa? Manicha halkan keessa jiru naa. Manuma achaan sana. Ee. Siin akkasitti duubatti. Isin yoo jette malee hin fayyadamu. Amma saakaa jedhee kaa qabsinee baraa hin jette. Manii dammoo. Ee haa kanatu godhemu. Amara akkamitti bane? Ani jidni adabadhe na dabamtu jette. Na dabamtu jette. Na dabamta. Adabni sun na fayyadu. Sun na fayyadu waan harka kiyyaan ajjeesan. Yookaan amma gabbaatee na ajjeesu. Yaa amma kan gubbaatti deemnee deemee rabbis baasee yoo Yookaan hiitees na kaa'u ati amma tanaan amma deemtu ta'u hiitees na kaa'u diruu hin danda'u harka. Laa akkasitti amma xiqqoon ulfaate kamii nama dabitti onnee sanuu barbuu ablee dabitti hirkaa fuune. Ablee dabitti hirkaa fuune. Ablee sana isa keessa. Ablee maal ol keetti. Abluma isiin naan jetti sanii si ajjeesisa. Xiqqoo ammas na wayyaa miti. Ati maa fayyadaan barra kun qabu. Fayyadee san booda itti ilaala. Maal kana bira dhiifama kan hin goote? Ammoo Amma kana hundi wal fitanaa naaf si bile mul'atu. Akka nama miidha. akkamitti isin galtan? Laa isaa Egaa nuun nuun Laa anaatiin isaa jaartii jaa malee malee isii isumaa taate. Egaa Israa'el deemaan beektaa itti dhiyaachuun qabdu turee yeroo ati. Sinaa inni jiraadhee bareedaa kan nama. Maal si gooti yoo takka maal si gooti? Maal si gooti? Si gooti takka. Ani maaf himanni kana keessatti galgaltu? Yoo amma Bakka sooma isaan nagaa deemanii hin nama biraan dhaga'anillee. Amma sanni fayyaa maal ta'e? Ni fayyaa. Inni fayyaa maal? Inni fayyaa. Isii dabarsee suma naaf jireenya bareedaa jira namaa. Akkam ishee dabarsitee? Amma kana boodallee kana dhufta. Isii maal dabarsa gaa? Kanaaf jireenya keenyatti boqotaa dhabu. Jireenya keenyatti tolu. Mee morma kee kanaan hojii eegaan mee si geessu. Siisi mee amma madaan akkanatti qirxichiisu. Daawwitiin hin jirtu sun. Kee daawwitiin hin jirre ni jirta. Kaduu akkam eegee? Ee akkam jireenya keenya kana booda akkamitti fufu? Maali? Maaliif? Hayi, mamma kee kun bara si geessisu jiraadha. Inni fayya kaan fayyu. Fayyu. Fayyoonni fayyitaa dubbatti amma akkamii fayyidina kana keessa teessee moo? Sila bakka biraa qilleensni nutti ni dhufa. Dhufu dhugaa keenya. Kana hunda sumaaf godhe. Silaa eega shakkite maal beektaa? Eega wal loltanii immoo kophatti xiqqoo eeguu qabdu ture illee carma itti amantee egaa maal namni kun nama jala qabaa osoo itti bira Jaartiin jaarsa jirti seeni. Akkas. Anaaf yoo maal naa yaadde? Jireenya keenya kamtu hin qophsan. Kamtu hin qophsan. Maal jechuun hin qophsan. Maal jecha gochuun kun? Gaafuma jaartii ta'e bira galtee asuma mana kana galleettee asuma na galchituu jireenya kee qoftee jechuudha. Hin quufne jireenya koo kan jaalladha. Akkam? Koo kan jaalladha. Jireenya nama jiraadha malee. Namaan jiraata. Ammas bari isiin hin baatu ati ati amma isheen fayyuudha malee waan naan tira mul'aanneeti. Isa san booda isa ajjeestee ilaate isa kalaas jechuu bara inni illee isa qoomati yaa taa'ee jechuudha. Hidhaa isiin jecha hin dhama ni dhabu. Isiin namaa miti. Namallee taate isiin takka namalee isiin na ajjeefte jaamtee amma sooti. Isaa walaala Kalaas isii seeraan si qabsiisnu kan? jaala Maali? qabsiisna. Amma akka baroo dubartuu bara seeraan qabsoo immoo Seeraan hin qabsiisna. Yookaan qixeen qabee fixisi. Akkam? Harka eegi. Ammaan Asitti mataa isii asirra kaayi. Asirra kaayi. Billaan itti jira asitti morma isii. Yoo Tokko isiin na dirti tanatti jira. Asumatti jira. Dugdan jira. Asin jira. Ati amma Bakka firee. dugsee akka sososuutu. Amma ijaaramu. Ilmeen na dirti sunis. Seddochee Kalaas harkaan itti dhufa kan ta'u gaafata. Baddiyaa meeqaan na jira. Warra asii warra asii. Asii. Amma sani deemtiti bulcha. Deemtiti. Hidhii beeku. Eh? Anis kaman Awwa hidhii beeku. Yoo hidhuu baatte nama biraatiin deemu. Ila jirti wala. Harka hidhii. Amma mana itti nama. Akka hidhii. Mana tola. Karaa kuttee na garree. Akkamitti? Ashaa isa dhagalu jiru. Ulaa irraa buluu diidanii kunneen miti. Hin jirtu gisee jirtu jechuudha. Deem hidhii akkatti hidhii asnaanitti. Ati isii kana likkii taa'u bara mana agaree. Akkamitti hin fedhe? Likkii feeta wallaahi. As booda. Akkam As booda. akkam. Amma yoo maal irraa feetaa naaf fidaa jettu. Irraan kafala. Maal irraa qaban? Sukkee. Waa isin na yaadachiisa. Waa isin na yaadachiisa. Akkam. Dhiigaa dukkana waa isin. Keerti inni likkoo sila gagaaduu fi kaaftee. Waa isin. Silaa guyyaa san bakka biraa mana takka caltee nama fakkaata takka kireeffannee galleetu hundi jiru. Ayyee silaa wajjin jiraanne illee akkas goota kanaa wajjumaan gootu bara. Bar mana kanarraa goon jibba. Mana kana qarshii manatti baasee mana kanarra si galmeera mana faame. Mana xaara kana. Mana xaara kana Anu bakka manu isii bare ta'e man ka wal mana kana xaara kana isii daadhiise. Ammas mana eegumaaf jireenya kun booressa. Eegumaaf jireenya Maal kun booressa. maal manni maal nyaachisa? Manni bakka hunda jira. Moo isumarraa koo dadhabee jeeqee manni qaba. Jecha waa'ee tabiraas keessa naasa hin gaara. Ee haati kun maal? Ammas waa'ee inaaffaati amma Kanaaf inaaffaati fannoo keessatti dadhabaas naasa. keessa Waa'ee lubbuurra jira waa'ee inaaffaa naasa. waa'ee lubbuuti. Lubbuuti nama baraati fi fakkaniif kooti malee isiin sin goone abadan. Akkamitti? Akkamitti? Akkamitti na deekkana? Akkamitti dhuftee jala rafta jala jettee tuma sin jettee. Dogoggora kiyya kana waan nama. Dilaan ka isin dilaan isin tirtoo isin dhalaadha bakka isin diruu marta. Min as diree as dhiisee duuba dhufte as duuba na deemti. Akka duuba na deemtu sanboota na gaddaa si nyaata. Namni diramnaan bara. Dhiini sirraa duraan itti hin qabu. Ee sirraa maal kuma kan. Akkasitti akkasuma goote. Kalaas deema mana kana. Biraatii naannoo ture isaa deemu jirta. Amma tana. Amma dura fayyaadha kaa'uu waa'ee manaa Kanaaf fayyaa kana mukaa keessa jistee asuma fayyada. Duba isitti fayyaa amman Kanaaf ni amma manni dhiiga qofa booda isaan agartu. Ciisilaa kanumarraa dura fayyarra. massaata. Isii amma hidhaa geessina hoo. Laa laa laa. Dhiiga dila kana keessa akkamitti? Dhiiga dila kana keessa Ni baafna akkamitti? meeshaa kana baasna. Meeshaa kana irraa Kalaas dhiigni bar lafallee akkasuma akkuma gubbaa jiru kana lafa jira. Duuba yoo ree akkam goona ree? Duuba yeemma akkam? Isa ammaan tana. Inni kun dhiiga fayyaa moo? Yaa Lakkee Kunuunti. fayyama.